Jiti jirenya keenyaata mana gabbaafte alanna baaftee na buusifte yoon si hime arraa fi borullee yaasuu hin dhuftu. Tasanitti Ayyee mataa eegama naa baate eessa galu jirte ayyaa? anuma bira jirti. Ati maal naan jette? Hararraa hin argee guyyaa lama Eh hararraa achi dur isin guddumasa hin beekne naa hime iyyee naa hime iyyee amma naa hime. Sajjaaboo yaa'ii asii walirra godhu Yaa inni miti hagaafiidha. Bro isaan geessamee wanni kun hundi akka dhufuutee jiru balleessa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan hordoftoota amma qabu hundi keenya kam nagaa bayyaa keessanii. Nageenya keessa baraadhaa. Mutuu qabu kun jirti islaama nageenya kana. Umni rabu keessu biraa jiraatu jiru jecha. Arallee deebee gaa waan inni deebee narraas injira ijoollee lameen na biratti haftee takkirtii gaadheen gadda sobanii tumaan yaamanii harkaa furanii mucaa xiqqaa hasilaarama lumee jechuudha ijoollee lameen na biratti haftee. Fuudheetiin irra geessuuf deema maaliif ijoolleen itti babaasanii ijoolleen walii yaatti haalli jiruudha gartee namni ijoollee waliin jiraachuu tokko addaan baatee jiraachuudhaaf waan hin taane saniifin isaan biratti geessuu deema. Egaa takkaa'u haadhaa fi ijoollee hundaa'u bakka takka galchuu yookaan immoo ijoollee lameenis fudhatanii danda'uudha. Wanni kophaa achi sirrakkachaa hin taatu jechuudhaaf achi deemu deemaa gaa waan jechuu ta'an kanuma dheengatti akkasitti lolan jechuudha waan jechuu ta'an innis guyyaa lameen kana beekaatiin mana kana keessatti hafee ijoollootii bira jira. Maaliif isaanillee hin gujeeti mallee ijoollee lameen fuudhanii akkasuma malee haa galtu natti hin fakkaatu ijoollee lameen fuudheetiin geessaa fi yoo akkasitti galta haa galtu jaan isaaniif beekaa waan jechuu ta'an gaarabummaaf beekaa dhaqeetiin irraan tanana keessaa jirti dhaqeetiin geessee waa waliin gallee duniyaa wajjin waa gartee ammaa sayyaa'ina kudhaniifu hawaliin agarru tahaa du'aamu godhaadha wanni hin jiru jirtu jira du'aamu na bira jiraata. Egaa hordoftoota kiyyaa bakkaan isin jee dhageetiin jira akkuma dhufetti gaa mana duubatti ol seenee namuma hin jiru mucaa fi shakadeen gadda irraa fuudhan gartee san qofaa jira. Isa qofaan mana jira isaan illee hara kutanii agarre gaa ol seenee tumaan dafee kaameraa fi kaayyaddee dhoofadhee akka isaan isin agarretti yookaan isin galchitan immoo ijoolleen gaa daftara sadii kun ijoollee haadha ijoollee bakka takkatti galchitan immoo hin galchitan takka ammoo ijoollee lameen irraa fuudhaa yaada jiru hin dhufee akkuma isin himee turetti waan naan jiru ta'an gaa viidiyoon dheerattus hanga isaan naa dhufanitti inshaan lameen afaana turaa eessa kutan eessa turaa kutan bukutti amma inni beekumsa ayaan. Lama tukar jabeessisa. Ulaan anu bakka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nagaa hayat nagaa. Nagaa hay. Akkam nagaa. Dunia seni. Seni dunia. Tokko mana jireenyi siraa godhe ulaa. Wallahi mana kubattiin banaa harkee seenee. Hayyee taa'e dunia. Enggak tahu masih jadi kita kan tanya nanti gitu. Kamera una garee kam. Kamera haatte isaa. Hah? Baabaa kee bira jirta? Ollaa irratti hin dhiisee deemee irraan wayii fidadhe jeetiin deemee. Dah ngomong mana tidak ada panggung lagi. Jijoon namaatu qe'ee jiraati boo'ee deengadda nu oogustee tasii deemte isiillee tas gabbooytee Kano firoon isa buti. inni jiru inni wantidha. Deengadda akkasitti hamzee keenya yaa'ii nurra guute gaa'e. Annama akkam maal jeetiin galchaa fi jee dalagaa takka asirraa fagoodhaa beetee yaamanii dalagaa isaanii. Maal jeetiin galchaa fi? Maal jeetiin galchaa nama sitti na utaaluu barbaadu maal jeetiin galchaa fi jee deeme haani dalagaadha akkana fardi yaaman gaa'e. Ni deeme gaaniinis ana qofaa jiraana. Sila abbuu manaa ta'e waliin tolti. Anis akkasitti akkama duraatti na yaamtanitti waa dawwalee hin dhufne. Amma gartee eega mucaa sanarraa fuutan ijoolleen lameenis mucaa obboleessa keenyatti na cinqiraan hin guyyaa lameen kana sila isin biratti hin deebi'aa isaanuma wajjin mashkuula ta'ee kana keessa jira. Amma ishii karaa ijoollee galchii yoo isin jee sila gartee sila innis jiraachuu qofa biroonis. Yaamse dhugaadha silaanuma galchinaa. Akkuma dubbattu kana silaa dheengitti akkasitti seeraan as gabbooytee dubbatte haala wassaalaan siif galchina. Ila inni warra maal dubbatan takkaa'uu maalii jechuu keeti malee wanni kaameeraa kaayyettee obboleessa kiyya. Tareen gaddaatis ta'arraatis dubbiin takkuma asinuu taalteeti
waliin ol dhaabbii mana shoororkeessitii akka namaa takkatti si dawwale ani intalti dhalaadaa kaanii. Bakka waan hin quban qabne irra dhaabdanii waan hin quban qabne kamiyyuu jettan. Quban qabne miti. Na yaamtanii xiqqaan yaamamee dhufeen ijoollee ijoolaatti dhufeetiin dhufeen. Siyaamnee si tufne. Mucaa xiqqaa tokko fuudhee ishiin isaa yaada baatu jee akkasumaan jette. Dhufnaan ilmu monoos kannii malee nama na dubbisuun ijoolleen taane isa kuttee ijoollee taane isa dhiiftee. Amma alaa kullahaa manni gaafama dangata harbii dhaabdee mashaakila gootee ansi barbaadan dhumne sinfadhu mana raafee taatee akkasii harka hundaan asina fiigdee mana namatti illee waamee balleessitee kutte. Arraan tana afaanii fi miila kireeffattee dhufte maal godhuu dhufte meenaayi. Afaanii fi miila Biroon moo kalee deeme biroon kalee fi dangatti guyyaa sadi guutuu taa'ee seefu jira dalagaa isaa fira mashquula ta'e. Nu arraan tana inni deeme dhageenyaan inni dhufte isaa. Ani maa humbe dhuga baantii waan amma idduudha. Ani jiraatee fi inni jiraachuudha baatee sin beekon. Akkanumatti hin dhufe malee. Namni sitti beesu hin jiru jechuudha. Ijoolleen tuni guyyaa kun. Awwannummaan kaameeraa kaayyertee akkasii nu eegdee wanti jettee manaa ustee kophaa cawu jettee tumiseettee tokko hin jiru nama ulaasa irraa badii namaan jira kaawulaa osoo qe'ee tana namni jiru irraa qolfadhee beekoon akkasuma shaakala ol seenee akkama kaameeraa kaayyertee yoon beekne sittiin waan hin dhufneef waan hin dhufeef jechuudha. Yookaan ijoolleen tuni jechuudha ijoolleedha. Ijoolleedha. Guyyaa kudhan eegale erga biraa deemti. Mucaa kan kanneen fi miti kan laafar diidaa xiqqaa kanneen fi miti yookaan ijoolleen lameen isaa simbira jiraattu akkuma duraan jettanitti. Simbira jiraattu. Ani hojii jiraadha. Mana ni qabnaa bar. Mana ni qabdan ni beekaa. Mana ni qabdan. Seeraan kottu. Denga akati seeraan kottuu tana. Arra maaltu kun si qaraasee seeraan kaayemmoo. Nama laala kan jeeti seeraan kottuu tana. Isin tun seeraan mana baate. Seeraan akka itti ba'an biyya namaatiin toppileessa kan Dhagaye. Biyya fi keessa taa'ee tokko sokkite warra isaanii bira dheeyxee ni beeyna. As keessatti immoo namni warra fi bira dheeyxee hin qabne takka geelee takka kanuma keessa. Namni fiifuu mashkuulee ilmaan kana raabbistee nama tokko walwallaachistee irra fuutee micoota kana karaa deemti. Haa ta'u rakkoon qabu san. San rakkoon qabu. Isiin tuni maaltu rakkoo maaltu manaa baasee tarraa hubatte ni jirti wanni isii manaa baase san. Ammoo antaniin irraa hubadde moo annarrattis fuudhee tamam narrattis fuudhee manaa isna baasaa jira ilmaan kiyyarraa isii. Badiidha isirra fuudhunan. Akkam? Badiidha. Akkitti fuudhan hamzee. Akkaataa qabdi. Sallallahu alaihi wasallam. San hunda maa son dhufne kan hunda son dhufne. Duba gaafii namaa dhiyeessitee nama afaan qabda. Kan hunda son dhufne. Irra yoo fuudhee isii si eeyyamte irra fuutee fiifuu jireenya kana keessatti obboleessa kiyya biyya namaa keessa namni kana shinaan an tokkicha kiyyaa malee hin fadhu. Itti jireenya kan nyaata mana gabbaaftee ala na baaftee na fuusifte yoo si hime arraa fi borullee yoo haasoo hin dhuftu. Sanitti dhiisi. Sanitti dhiisi. Ajjeesa sanitti dhiisi. Mata da'uuf silaanis kan gartee aannan diidakkaan isin iddoo fudhina. Ammaan tana silaama gulantaan tun haasawmuun isiidhaan silaaman irratti akka itti manarratti haasawamtu isin sokkiteen dhufne. Akka nama manarraa akka nuuf baatee deemte. Dhugaanaa badii qabaa. Ati alhamdulillah jechuu qabda. Anaafuu galata galchuu qabda. Maaliif yoo ati? Ani bittiniin baruu fedhu. Sababni isiin itti baate maalidha? Sababni itti bee Sababni itti baate Obboleessa keetiin itti baate. Dhaabbi duniyaa Obboleessa dhaabbi anaa isin har'a dhiyeessiin jiru dhaabbadha. Dhaabbadha. Har'a namni tokko nu iddoo jiru ana qofaa isin gidduu jiraanii dhaabbadha duniyaa na dhaggeeffate. Akka itti baate akka namaatti siyaame tasgabbooytee akkam jetti maalirra baate aboo hayyee gandannan dubbatinaadha gulantaa hayyee nageessaa na dubbadha yoo jette. Haala wasaalan jeetiin akkaan siyaametti akkaan seenetti keessaa ba'a. Abbaa mana kiyyaa qabadhee jaartii ta'e walii sii galchine sii dubbanna. Oowwaan deemte isiinis ilmoo isii guyyaa shan guutuu Oowwaawwanin oofa. Isiin tuni akka gabbaateen telefoona galaan kaastu. Bika kana jirtiin beeku torbee guutuu. Siitu natti himee telefoona guddaa harkaa fuuteeti telefoona tafirtiitis shariyaa keessaa dura wanti gooteeti maalirratti walittaaf naannoo wallaalee toonu isin yoom naannoo wallaalee itti dhageenyetti gaanii irratti hin dhageenye. Hijii badiisiiti. Yoo intal telefoona yoo kana hin kaasee bira kun arra guyyaa. Ayyemma kana dhiisaati. Inni isaa dhufu ana gaafararra walii gad deemu namni biyya namaa keessatti yoo hojjete malee
akkanumatti gartee guyyaa dalagachaa oliiti jaarsi ta'e galgala barbaadi. akkam Akkasi. Guyyaan ni shaffaatattaami galgala bakka jaartiin ta'e jirtu laazim yoo warra isaanii jiraattee hudhee dalagumaa isiin godhadhaare dalagaa isiin godhattuuti hamzee akkanaa miti sirrallee beeku baleessa kiyyaate ilma dhiiraati sirraan beeka jechuuf osoo hin ta'in jaartii ta'e tasgabbaayiiti sammuu ta'etis tasgabbeessi akkasii yoo sii jette yoo ilmaan kee kanaa jette jaartii ta'e ni galfatta. Ayyan ijoollee akkas taanaan akkaan ni kaameeraa kana haatee inni maal yaanni isaa akkaan gartee akkaan isiillee itti galchu akka yoo mala dhodhuu akkaan mala dhodhuu yoo feetan takka ijoollee keessatti eeguu takka ammoo ijoolleen lameenis isin obira jiraattee deemeetiin haala mijjeeffadhee deebi'a. Akkamitti keessatti? Akkuma teettu kanatti sii galti jechuudha. Akkanatti yoo taate malee laa akka fayyatti akkas hin jenne isiin ijoolleen lameen isin bira jiraattee deemeetiin haala mijjeeffadhee dhufa. Duba eessatti barbaadna buusaa? Bakka mana na barbaaddan. Ijoolleen deemtee na barbaadde? Sibiraa deemtee dalagaa irraa baate. Tamam dalagaa irra jirtu. Ilmoon tun affaasaa yaaddi baleessa. nyaata beektu Nyaata dhuufeeti dhidhiqata beektu. Abdeeti tuba maisi. qabaachuutti hin jira. Qabaachuutti hin jira. Wanni si dhabsiisu. Bichaa kana eegala bira biddeen Wanni manaa si baase maali? Wanni manaa si baase maali? Abdeet deemtu wanni moo? manarraa na baase. Quufaan na baase. Quufaat si baasee mi? Akkasuma quufaatu jiraatu jira. Yaa Jiraaddooti. bootee sanaan ta'e sanaan beekuuti. Yoo inninis Seenaa afaan hin qabdu na gomatti hin yoo jedhamu. kan inninis naa dhufu taatiyaan itti dawwaleetu yaame ammallee akkasuma baallama qabnee yoo ka dhufu taate dalagaa kalaas ijaasaan qabu Iyyaamin gartee maaliif beektaa? Akkaan dhimma kiyya kana nama meeqa naqee ifiifillee hojiirraa bu'ee namallee hojiirraa buusee amma dura akkaan keessa ture naaf beeka. Sababa kanatti maas kanaan godhin. Ijoollee lameen habira jiraattu yookaan fudhattee haa galtu naatu irraa ba'a. Maal ta'u kanaa? akkasitti Abbaa manaa qabdan tan abbaa manaa keessan maaliif akkas hin isa maaliif fiffinna? Deengatti isa uleedhaan argame. Ana amma kaabaa kiyya kan si qabu Isa duuba. Barnaa Akka galchee qabdaati. kenne. ana kan si Yoo ni fikkaan nama iyya kana ta'uu dhabde akkamitti akka ta'a? dawwaleetiin gaafa dagaasa nuti isaanis walloltee kuttee inni ka ulaa teenyaa qarqara Kalaas Manuma abbaa inni ka tuulaa qarqara qabattu ijoolleen haa teessu. Ijoolleen akkan isaallee teenye. fi taraarsuu fe'e Ijoolleen akkan teenye. isaallee fi taraarsuu Inni bari fi mana isaatti obboleessa jedhama. abbaallee yoo ta'e sii tutti utaalee Manuma abbaa manaatu man. isiniin na jalaa baasee hubatte arra nuti kisan sirraan eeggamu hamsee ka dhugaa takkatti Yalla. isiniin na jalaa baasee waa isin maal Asanitti itti fuuldura itti aanate. Ijoolleen irraa qaba. Ijoollee siraan qabnu manuma deengatti abbaa manaati fi haadha manaa asitti humtee na ijoollee irraa qabachuu mana namaa irraa qabee ilmaan namaa qabee mana namaa dinnatti kamittiin ilmaan namaa sirraa qaba. amma Akkamitti akkana tarfattaa hojii akkatti barra ammoo Akka bijinni iddoo obboleessa obsee hanga qaba. Obsee hanga qaba laala obsee biyya daangaa darbee jira. Daangaa darbee jira. maallee maaltu itti aana saniifu? Wanni itti aanu moo waan itti aanu nama wareersinu obboleessa biyya mana namaatis dhuftee namaas tumte waa hunda goote ni galla. Amma kaasi qabdi. Namaatu na qabu. Maboota. Yaaboo ati jaartii ta'e san firraa baasime jaartii ta'e san firraa baasime Taamisan Isin siyaari Gaafa amma. fuutata baanan san firraa baasee galtuu isii hin tuffamsi godha deemu. Manatti hin galchu. wallahi isii Galfadhu. tuffamsi godha waa isii janna jiraattu haadhumeenyaa Laasii keetti jira. Janaa janaa bira kuttee. harmallaan biyya tana keessa waan takkisiin gootu Janaa bireessa janaa bira yoo kuttee. beekte jaartii ta'e galfadhu haalatti galfatanii yoo beekte lolaanii mitolaan galfadhu Qaalii isii godheetiin waraqaa isii jettuun fidee fi nin geessaaf gahee guyyaan silaa gorgoisuuf deemu arra waan isii manaa baasee nagalaa hubteen dhabbii tokko chaappeera. isiin hin haayetteeti Iyya kana qaalii isii godheeti. ajjira Raa qabatta. Haasoo bakka qabu dhaabba dhugaa maashaallah. duniyaan Ilmi namaa maali kan nuti dhufeeti Sodaa kanaa qabdamoo akkana gartee sitti gidduu keessa fakkaate. Kan jirtu kan ofii jirtu. antara isiniin beekuuti ide amma abbaan mana hayyaati isin jiru narrattis walitti Haasoo Raa dubbatin dubbachuu ni miti. dhaabbadda ankamee inninis gaa wallollee raqamiin hin galchaa fi yoon hin galchu jee seerrina qaban talatana asit dhufee na utaalee hiigaaye nama dhufee mana hayyattu na tumu maal jeetiin galchaa fi jechuu jira tanaatanii iddoo dawwalaniiti isaas yaamanii dalagaa jecha deemee gaadhamni biyya namaa tana keessa jiru yeroo taa'u siin qabu waan ta'eef mee isinis furmaata
Noi jinggoodhaan isin jaada wantoota fi kabajamtoota. Isaan waan tigiru daawwatan malee uumamaan tigiru daawwatan malee furmaanni fidan hin jiruuti. Furmaanni yoo kana futaate. Furmaanni akkasii dhufu meeqa? Furmaanni akkasii dhufu yookaan nama siinjii kana yookaan isin galu. Anamma dhimma si baase dhaggeeffadhu dhimma isii manaa baase maaltu isii manaa baase rakkottee baatee moonamaa baasee maaliif akka baate beeka eessa akka bulu jirtu isii eega manaa baate eessa galu jirte ati maal laangette karaa raayin harkee guyyaa lama karaa raayin taayita kottu taayii baabaa taayii kaansi qaba karaa raayin fidee karaa raayin achi duroo isheettee achi duri isin guyyuma hin beekne naayimeyyee naayimeyyee amma naayimeyyee sajjaaboo yaa'ii walirra godhu yaa'ii miti hagaafiidha itti deebiin sanis haay jechuun nama wanni nama isii gaafadhatuni akka yaa'ii fiduu beektaati akka yaa'ii fiduu beektee moo maali? Qorannaa keessaa biriin giyyaafaa waliin jirtan yoo waliin buutan andaatti namaa adda qabuu danda'u. Jaartii namaa bakka hunda ni bulti. Waan takka dubbachuutti hin jiru. Bakka hunda boo isaan buleen bara haadha diidaa. Eessa bulti? Haadha diidaa jiban nama kabajaa bakka isin bultu ba'anii gaafataan obsi obsi. Awweessi. Duniyaa dhaabbaddu jechaanis hin beekin duniyaa. Jaa abbaan mana keetiitii miti. Inni waarees akka sallaaliin akkuma dureen obsa rabbiin si hammetti obsi. Eessa galu jirtee jiru? Ni gaafatta. Guyyaa dhuftee san maa akka namaa akka amma gaafattu kanatti hin gaafatin dhiira irratti abbaa mana hijaa. Isin jaayila godhe. Yaa'ii sitti godhe nu isiin nu dura yaa'ii eegale yaamse. Ayyee ammallee gartee dubbii isinitti dheereessu. Ammallee. An sodaadhee. Akkuma nama laal. An abbaan mana hijaa. Guyyaa inni dhufeen isallee. Haasawni dhiira qabaan dhala haasawni dhiira qabaan dhala nama. Guyyaa inni dhufeen waan kana hunda dhufee gaafadha. Deebisaasii isirraa eeggatta. Deebisaa waan nama isii gaafatu kana deebisaa duniyaa irraa eegganna sana haa dhufu inni ni dhufu baata ammoo annama ni daaddaa biratti tamam siif gaafanna takkaa hoo tasgabbiidhaan gaafanna. Ammoo ijoolleen tiyya isin irratti amaanaa isin irratti dhiisan. Ijoollee dhiistee deemin ijoollee dhiistee deemu moo hamse. Ijoolleen irraa kun hamse ijoollee asirratti. Isaan geessamee. Ana isaan geessaa yeemeen. Ana isaan guutan amma wanni kun hundi akka dhufuutee isin balleessa. Animo abu hamse akkuma feete na godhi meeti. Akkuma feete na godhi. Akkuma tokko isin godhan. Akkuma feete na godhi wallaahi billahi. Sa isin ilmaan kee isaan kana ayyaatan jettani. Furdee deema dhuunfa. Akka furaaduu deema dhuunfa. Duuba isiinis dhabuu hin danda'u jettee malee maaliif akka eegasiifuu furmaanni jiru Fudhu deema dhuunfaa hamse guyyaa dhiirti jirtu dawwaltee eegata kanarra dawwaltee akkuma duraan naa dawwaltetti dhaggeeffadhu akkuma duraan naa dawwaltetti firoomsaa ramaan dawwaliin akkuma duraan naa dawwal allakoo isaan qabu akkuma duraan naa dawwaltetti guyyaa inni dhufe naa dawwalte akkasii dubatte akkasii hangalma feete jechuudha hangalmaa godhan hayyee akkas taate gaa guyyaa inni dhufeen sii dawwalaati bireessa kiyya nagee hangali hayyee antaraan beeka.